galanni ilma waaqayyoo waaqa jiraataadhaaf ta'u waaqayyoo namanni dadarbataa fi deddanaan geenjiru na ururfachaa na mararfachaa na gorfachaa asiin galanni waaqayyoof ta'u na ururfachaa nan kufaa na kaasaa nan dadhabaa na jabeessaa nan beelaa na quubsaa firan nabaa firataa haleluuyaa akkasitti fiddee arraan na geessetta mee warra akkasitti addanaa arraa geenye haleluuyaa ilmi waaqayyoo abbaadha haleluuyaa ilmi waaqayyoo yesus kristos haadha fira isa kana lafatti bira dabarru hin qabnu qixxa itti irra tarkaanfannu hin qabnu inni hundumaati guyyooniin hundumtinuu akka waaqayyoo keessa jiru kanaaf waaqayyoo nu ururfachaa boolla meeqa qabnaa ofii keenyaan keessa buusuu kan barbaadne boolla meeqa qabnaa kan diinni keessa nu buusuu barbaadne iddoo meeqa qabnaa iddoo taa'uu barbaanne harki waaqayyoo libsuudhaaf nutti waliin jenne bara baraan galateeffamu waaqayyoon hin galateeffannaa arras jirra arras jireedhaame arras jirra tutaane akka irratti dubbadhuuf natti himamee of kennu waan jedhu irratti dubbadhu of kennuuni kennuurraa adda namni jaallatees ituun jaallatiin fedhees ituun fedhin beekaas wallaalaas waan jaallatuufis waan hin jaallanneefis namni of kenna of kennuun waan baay'ee kaa qaba waan tokko duwwaaf mini waan baay'ee akkaataa baay'een of kennuun hin danda'ama waan gaariidhaaf of kennuun hin danda'ama waan hamaadhaaf of kennuun hin danda'ama of kennuun gosa baay'ee qaba egaa wantoota jiranii of kennuun jiran baay'ee keessaati tarii waan tokko nurra geerata wanta jaallannuuf of laannee yookaan wanta hin jaallanneef of laannee ituun beekin of laannee haa ta'u beeknees of laannee waan irra geerata waan isaa yookaan nu gammachiiseera yookaan nu gaddisiiseera of kennu ittan deebi'a of kennuun hundee yookaan mataa amantii keenyaati isan jedhetti nan dhufa of kennuuni wanta gatii nama gaafatu jireenya amantii keessaati wanta akka of kennuudha hin jiru namni tokko of kennee yoo jedhame of kennuu kana bifa baay'eedhaan beekna durii maal jedhu namni dirqamumaan dhaqee qabamee biyyaaf du'a miti hin du'a warra biyya haadha isaaniif of kennan jedhama isaan garuu of hin laanne yoo kenne dabarsanii biyya haadha isaaniif gaafa dhufuu yookaan gaafa waan tokko ta'uu gaafa waa'een biyyaa tokko kabajamuuf ka'u warra biyya haadha isaaniif of kennee jedhama garuu isaan of kennaniitu hin ta'in namni kenneet namatu kenna akkaataa barbaadetti namni kennee dhufee awwaltii namaa ijaaruu danda'a namni akkaataa barbaadetti nama kennee siidaa mataa isaatii namaa kaa'uu danda'a namni of kennuuni ilaallu of kennuu gaafa waa'een of kennuu ka'u namni tokko waan tokkoof of kennee yoo jedhame namni sun ofummaa isaa keessaa hin ba'ee waa'ee isaa keessaa hin ba'ee yaada isaa keessaa hin ba'ee kan isaa ituu hin ta'in kan isanni itti of kennee sanatu iddoo ga'a jechuudha yoo waan tokkoof of laanne namni waan tokkoof gaafa of kennu akka miirri isaatti dhageessisetti hin dubbatu akka miirri isaatti dhageessise hin godhatu waan miirri isaa ajaja hundumaan hojjetu namni fedha garaa isaatti hundumaa gochuu hin danda'u sababni isaa waan tokkoof of kenneera kan isarratti bu'e waan tokko kan isaan raawwatamus waanuma tokkodha galanni waaqayyoof haa ta'u namni gaafa of kennu waan tokkoof gaafa of kennu itoof hin kennin namni
ajandaa mataa isaatii qaba, sagantaa mataa isaatii qaba, karoora hundumaa mataa isaatii qaba. Gaafa dhaqee waan tokko keessa of gashu sagantaan isaa hundumtinuu sagantaan nuuf kenneen liqinfama. Amma kana ta'een jirretti namni of kennee jechuu hin danda'u, garuu of hin goyoomsachuu danda'a. Egaa of kennuu gosa baay'ee jiran keessaati arranna irratti dubbachuu barbaadu. Of kennuu jaallatanii, fedhanii, hubatanii, akeekkatanii, gatii ofii baranii of kennuu isa jedhamuun dubbadhaan. Wallaalanii miti, abjuu ta'anii miti, sammuu bakkee ta'anii miti, namaan geggeeffamanii miti, akka namaan miti, ofiin of kennuu. Waaqayyo nu haa gargaaru. Jireenya of kennuu. Egaa akkuma jalqaba dubbadhe gaafa waa'een of kennuu dhufu namni waa'ee isaa keessa hin jiru. Gaafa of kennuun dhufee gaafa maqaan of kennuu ka'u namni uumamaanii tuffatamuu hin barbaadu. Yooma tuffatame immoo nama isa tuffate wajjin jiraachuu hin danda'u namni. Tuffachuu hin danda'a, tuffatamuus hin danda'a, garuu jaallatee fedhee nama isa tuffate wajjin jiraachuu hin danda'u namni, nama isa dhiibu wajjin jiraachuu hin danda'u namni, nama isa ofii gaditti isa ilaalu wajjin jiraachuu hin danda'u namni. Uumamaan gaafa of kennuun dhufu garuu dubbiin isaa galagalchoota. Wangeela Yohaannis boqonnaa 3:16. Warri baafattanii achuma kyaa yoo dubbistu abbaa baafateef kennuu hin danda'a. Wangeela Yohaannis boqonnaa 13:16. Egaa of kennuuni mataa amantii keenyaati. Of kennuun waan hundumaa dursa. Inni dubbifannaa ishee kana gara dura dhagaa. Of kennuun waan hundumaa dursa. Itoo of hin kennin tajaajiluun hin danda'ama. Itoo of hin kennin koree waldaa ta'uun hin danda'ama. Itoo of hin kennin jaarsolii waldaa ta'uun hin danda'ama. Itoo of hin kennin waan hundumaa ta'uun hin danda'ama. Of kennuun garuu mallattoo mataa isaatii qaba. Galanni Waaqayyoof haa ta'u. Of kennuun inni dhugaan, of kennuun jaallatanii of kennanii, of kennuun murteessanii of kennanii isa kanatti adda. Of kennuun tajaajilaan hin beekamu, of kennuun lallabaan hin beekamu, of kennuun faarfachuun hin beekamu, of kennuun sanbata waldaa dhaquun hin beekamu, of kennuun paasterii ta'uun hin beekamu, of kennuun jireenya mataa isaa danda'eedha. Waaqayyo nu haa gargaaru. Sirriidha man. Itti amanee man dubbadha jecha kana. Of kennuun adda. Of kennuun adda. Mallattoo mataa isaatii qaba of kennuun, ergaa mataa isaatii qaba of kennuun, amala mataa isaatii qaba of kennuun, ija mataa isaatii qaba of kennuun. Wangeela Yohaannis boqonnaa 3:16. Baafattanii luba. Maqaa gooftaa keenyaa Yesuus Kiristoos nan dubbisa. Wangeela Yohaannis boqonnaa 3:16. Waaqayyo akkasitti tokkicha ilma isaa hamma kennuufitti biyya lafaa jaallate. Kun immoo isatti kan amanu hundinuu jireenya barbaraa haa qabaatuuf malee habaduuf miti. Ameen. Ameen. Akkasumatti Waaqayyo akkasumatti amma kennutti biyya lafaa jaallate. Amma gaa kana keessa lixuun koo hin hafu. Akkasumatti Waaqayyo biyya lafaa jaallate tokkicha ilma isaa Yesuus Kiristoosin amma dabarsee kennutti. Ilaala, nama hin beekne tokko kennamini Waaqayyo. Nama karaatti argee nagaa gaafate tokko kenne miti Waaqayyo. Nama mana tasaa taa'u tokko kenne miti Waaqayyo. Waaqayyo kan inni kenne eenyuun kenne? Ilma isaa Yesuus Kiristoosin dabarsee kenne. Waaqayyo namuma beeku tokko, namuma jaallatu tokko, nama aanfate tokko tun ta'e tokko jalqaba kan inni jedhu isa jaallatu. Ameen jennu? Mee isa jaallatu jennu? isa jaallatu tokkicha ilma isaa Yesuus dabarsee kenne tokko isa jaallatu. Maaliif ilmi dursee, maaliif gara biraan dursee jaallachuun booddee hin dhufne?
isa jaallatu isa mararsiifatu ilma isaa Yesuus Kiristoosin akkasumatti yeroo jedhu immoo kraateeriyaan isa kennameef inni kenname adda ba'ee ni ilaalama. Namoonni jaallataman kun namoota isa jaallatan immoo san jaallanne isa jedhamu boodatti dhufna. Garuu tokkicha ilma isaa Yesuus Kiristoosin dabarsee kenneef isa jaallatu. Sababni isaa waan hundumtinuu jalqabni waan hundumtinuu jaalala fedhaniiti. Fedha wanta ta'eef jaalala sababii ta'eef murtoon inni jalqabaa hundeen Waaqayyo irratti hundaa'ee ilma isaa Yesuus Kiristoosin kenne inni jalqabaa jaalaladha. Waaqayyo nu haa gargaaru. Isa jaallatu isa jibbu miti. Isa jaallatu tokkicha ilma isaa Yesuus Kiristoosin dabarsee kenne aasaa gara biraadhaanii Waaqayyo ilma isaa Yesuus Kiristoosin dabarsee kenne yeroo jedhu Waaqayyo ofiisaa kenne. Ameen. Eenyuun kenne? Ofiisaa. Akka seeraatti akka of kennuu isaatiitti akka mishiinii isaatiitti ulfinatu isaaf ta'a ture. Sababni isaa nama cubbamaadhaaf nama irraanfatame tokkoof of kenne. Hubadhaa. Ituu of hin kennuun hin danda'ama. Waldaa kiristaanaa keessa jiraanne ituu of hin kennin kennaa guguddaa kennuu hin dandeenya. Kennaa guguddaa kennuudhaan kennamooti dubbachuu hin danda'amu. Kennaan keenya kennamuu keenya eeyyee mallattoo min jechuu koo miti. Kennaan keenya garuu kennamuu keenya hin himu. Eeyyee kennamuu keenya keessa kennaan jiraachuu hin danda'a. Galanni Waaqayyoof haa ta'u. Kennamuu keenya keessa edda kennamne waan nu keessaa ba'e nama dhiba. Hanaaniyaaf Saphiraanii kennaa kennani. In kennan lafa isaanii irraa kutaniiti kennani. Ilaala ituu of hin kennin kennuuni qormaatarraa baay'ee nama butu. Baay'ee siquun hin danda'amu. Namni ituu of hin kennin waa gochuu bare. Namni ituu of hin kennin tajaajila bare. Namni ituu of hin kennin koree ta'uu bare. Namni ituu of hin kennin gubbaa of kaa'uu bare. Baay'ee rakkisaadha. Gara of kennutti Waaqayyo nu haa fidu. Irruma cimsinee ameen jenna. Gara of kennutti ituu dhaqanii kennaniiti achi as deebi'anii immoo mareetti kaa'anii. Maal jamaa? As deebi'anii mareetti kaa'anii gandal godhanii kutuu qat godhanii kutuutti maaltu sila kun fedha keessa minii? Dirqamaan ituun ta'in nama ilaaluun ituun ta'in nama safeeffachuun ituun ta'in ilma Waaqayyoon baranii waaqessutti Waaqayyo namaa fidu. Egaa gaafa kennamu namni kennamu mallattoo mataa isaatii qaba. Kennamuun mallattoo mataa isaatii ija mataa isaatii qabaa jira. Namni kenname dalga nama laalaan deema. Namni kenname dalga nama laalaan deema. Ilma Waaqayyoo Waaqa jiraataa Yesuus Kiristoosin dhiiga ilma Waaqayyoon bitame namni kennameera jedhee namni namatu. Namni kenname ergaa mataa isaatii qaba. Ameen jennu arra namni of hin kenna jedhu ergaa fudhatee gara Waaqayyoo bira. Namni kenname ergaa mataa isaatii qaba. Yeroo biyyi badiif ka'u ergaa qaba. Yeroo biyyi dhumu ergaa qaba. Beelli yeroo dhufu ergaa qaba. Namni kenname ergaa mataa isaatii qaba. Galanni Waaqayyoof haa ta'u. Namni kenname namni Waaqayyoof of kenne jaallatee fedhee kan of kenne akkana Daawit jaalladhee fedhee murteesseen si waaqessaadha. Ilaala kan keenya eessa ga'ee dhaabate jaallannee fedhee murteessine yookaan tajaajilaa taane yookaan waan tokko gaanee dhaabata. Achuma ga'ee dhaabata. Achuma ga'ee tajaajilaa taane yookaan waan tokko nutti ta'ennaan nu malees namni hin jiru. Akkana egaa jaalladhee fedhee si waaqessaa edda jedhee booda inni kuni tajaajilee nun galaachuu miti. Sanbatuma dhufee waldaa dhaqee dhaggeeffadhee galaachuu miti. Sanbatuma namatti marmee dubbisee galeechi ba'ee irraanfadhaa jechuu miti. Kun yeroo hundumaa fedhee murteeffadhee waantan siif of kennedha. Egaa of kennuun kuni kennuu fi of kennuun
ofiitiin garuu eenyummaa ofii fuula waaqayyotti himuun hin danda'amu. Ishee tokko of kennuun kuni waan inni ittiin qollafamee jiru, waan inni ittiin qabamee jiru jaalala wajjin walitti qabamee jira. Yeroo waa'ee of kennuu kaafnu dirqamaan nannee waa'ee jaalalaa kaafna. Namni waan jaallatuuf of kenna. Namni waan jaallatuuf of murteessa. Amma gaafa du'atti kennamutti, amma lubbuu isaa dabarsee kennutti Waaqayyo ilma isaa Yesuus Kiristoosin dabarsee kenne. Waa tokkoon isinitti ishee tokko mee ituu olii keenya wajjin hin jiraatin Waaqayyo na beeka noo maaliin godhanoo keessa koo waan tokko hin jireenya. Waaqayyo immoo na beeka kanaan maaliin godhare inni tajaajilaanis inni waaniinis keessa koo Waaqayyo beeka waa ishee moo waan tokko illee hin jiru keessa koo. Ilmi Waaqayyo Yesuus Kiristoosi namoota isa jaallatan duwwaaf kan jedhu hin jiru. Namoota warree san fudhanneef dabarsee of kenne. Warra isa barbaadaniifis hin barbaanneefis dabarsee of kenne. Warruma isa dhiitaniif, warruma isa jibbaniif, warruma ajjeesuuf deemaniif dabarsee of kenne. Dirreen Waaqayyo of kennuu namaatti beeku tajaajila miti. Tajaajiltoonni na dhaggeeffadhaa. Ofii kootis dubbachaa jira dubbii kana. Dirreen of kennuun irratti beekamu tajaajila miti, lallaba miti, koree miti. Wangeela Yohaannis boqonnaa 21 lakkoofsa 15 irratti Phexros yaa ilma Yoonaa maal na gootaa? Na jaallattaa? maal gaashee sadii gaafate miti? Sadanuu masa maal kana gaaffinuma keessa maaliif lixxa waa'ee kanaaf jedhe? Na jaallattaa kana keessuma deebitee na gaafachuun sin barbaachisu jedhe. Egaa eenyaan dhaqiitii raajii dubbadhuun jenne jedheera. Akkeedhe dhaqa abidda waaqarraa buusiin jenne. Dhaqiitii immoo mata duree waan tokkoo ta'een jenne. Abbaan kana dubbatu dhugaa garaa makoo keessaa Waaqayyo si yaabbisu jedha. Maal ittiin jedhe Gooftaa Yesuus? Maal godhi? Hundumaa dubbate hundumaa Waaqayyo eebbisu. Dhaqiitii oolota kootis jedhe nama dhiba waa'ee ofii isaatti gaafate dafiidhuma mootu bulee hin oolini oolota isaatti galagashi. Namni oolota isaa wajjin jiraachuu hin dandeenye Waaqayyo wajjin jiraachuu hin danda'u. Namni nama wajjin jiraachuu hin dandeenye Waaqayyo wajjin jiraachuu hin danda'u. Akka sagalee Waaqayyootti dadhabbii keenya walitti maadeemna taanaan, akka sagalee Waaqayyootti jijjiirama jireenya keenya keessatti barbaanna taanaan, akka sagalee Waaqayyootti ergaa Waaqarraa dhaga'uu barbaanna taanaan, abjuun keenya gedderamuu isaa barbaanna taanaan, fuulli keenya gedderamuu, golli keenya gedderamuu, dhalli keenya gedderamuu, biyyi keenya maatiin keenya gedderamuu barbaanna taanaan, dirreen of kennuu kan inni ittiin beekamu tajaajilaa miti. Sadanuu isaanii adda kaa'ee si'a sadanuu isaa addadha kan inni jedhe. Hundumti kun bifa adda addaa qabu. Tokkoon keenya warra xixinnoo wajjin malee warra guguddaa giddu galeessaa wajjin jiraachuu hin dandeenyu. Tokkoon keenya immoo warra giddu galeessaa wajjin malee warra guddaa wajjin jiraachuu hin dandeenyu. Sadanuma isaatti fide. Sadanuma kana wajjin jiraachuu qabda. Sadanuun kun amala adda addaa qabu. Yoo na jaallatta ta'e isaanii wajjin jiraadhu. Dhaqiitii oolota koo jedhe. Dhaqii mucoolii koo jedhe. Dhaqiitii warra kana eegii. Warra kana gaafa eegu amala adda addaa kana keessa gaafa dhaqee jiraatu of kennuun hin beekamu. Of kennuun gaafa inni beekamu gaafa maaliif akkas goota jedhanii dhimma mataa keetti jedhanii isa deeman miti. Waan tokko dubbannaan guddaa keetti jechuun hin dhufamu. Of kennuun gatii nama baasisa. Of kennuu keessa tuffatamuun jira. Of kennuu keessa jibbamuun jira. Of kennuu keessa dhiibamuun jira. Of kennuu keessa irraanfatamuun jira. Yeroodhaaf. Isa dudduubaan garuu abidda inni ta'e ilmi Waaqayyoo Waaqni jiraataa dhaabatee jira. Waldaan kiristaanaa of laattee ergaa qabdi. Amantoonni of kennanii ergaa qabu. Buloo tokko saba Waaqayyoo namoonni Waaqayyoo of kennanii darban. Warra jajjaboo wajjin jiraachuu duwwaa miti. Warra beekaa wajjin jiraachuu duwwaa miti. Gartuu tokko duwwaa wajjin jiraachuu miti.
warra nama danda'an duwwaa danda'u miti warra nama dandeenyes danda'u waaqayyo nu dandeessisu si tokko baay'ee jiraachuun keenya baay'ee warra nu jaallatanii wajjin nu salphisnaan immoo waaqayyo salphina isaa nu agarsiisudha nu arrabsinaa hin agartamne kun dhugaadha hin agartamiteedha gooftaa Yesuusii gaafa isa dhiibanii dhuguma gaafa dhaqanii isa darbatamuu isaa ilaala miti anaaf isiniin ilaala ilma waaqayyoof galanna ta'u yeroo darbatamee kuffisamu iji isaa isa ulfina dhabee ilaalamin ulfina isaa ilaalamin waaqa ta'ee darbatamuu isaa ilaalatuun ta'a darbee nuun ilaala darbee waa'ee koof waa'ee keessan ilaala darbee waa'ee warra cubbamoota warra bor fayyuuf jiranii warra bor harka diinaa keessaa ba'anii warra bor mootummaa waaqayyoo bal'isanii warra abidda barabaraa keessaa ba'an ilaala kan keenya garuu nu rukutanii mini nutti dubbannaan badiisa olii ilaalla waaqayyo kana kiyaanu habaasu egaa Museen idda akkas ta'e sabni kun amma barbaade yoo jedhu waan barbaade yoo jedhu yaa waaqayyo qooda saba kanaa anaan ofima keenyaaf jiraanni ofima keenyaaf taanee darbina see tokko waan ofii keenyaaf taanu junatti hin fakkaatu ofima keenyaaf iyyuu gaarii waayyaan natti hin fakkaatu akkeedha Museen qooda saba kanaa namni of kenne ofiisaaf jiraatamini mana isaa duwwaaf jiraatamini ollaaf isin jiraata biyyaaf isin jiraata waaqayyo ollaaf biyyaaf siyaa jiraachisu waliin jennu waaqayyo ollaaf firaaf namaa jiraachisu waaqayyo nama kanaanaa godhu maalu ameen jedha namni of kennemu namni of kenne dhala isaaf mul'ata qaba mana isaaf mul'ata qaba ergaaf mul'ata qaba yeroo dha'ichi beelaa dhufu yeroo du'i dhufu yeroo waan hamaan biyya balleessu dhufu waldaan eenyu irratti dhaabatte baay'ee kan nama dhibu waldaan kiristaanaa luba kamirra dhaabanne waldaan kiristaanaa sabakaa kamirra dhaabanne waldaan kiristaanaa tajaajila kamirra dhaabanne waldaan kiristaanaa ilma waaqayyoo waaqa jiraataa Yesuus Kiristoos irra dhaabatte ameen jennu ilma waaqayyoo waaqa jiraataa kan waldaa dhaabe eenyu yoo jenne jalqaba bu'uuressi waldaa ilma waaqayyoo isa ta'e Yesuus Kiristoos ilma waaqayyoo waaqa jiraataa akkana jedhe Phexroosiin egaa maqaa kee eddan geddere kana booda waldaa koon yetti sitti jaaramini sirratti jaarame kanaaf jirra nuti jaaramini she tokko waan ijaar hiinko waan nurratti jaaram sababii nurratti jaarame faddana jirra mee jennu haleluuyaa sababii nurratti jaarameef ni jiraannes dhiisnes waldaan kiristaanaa jaaramaadha ameen jennu ni jiraannes dhiisnes waldaan kiristaanaa kan inni jaarame hoo waldaa kiristaanaa kan ijaare sadu'een yoomuu eekee mirga waaqayyoo isa jiru ilma waaqayyoo waaqa jiraataa Yesuus Kiristoos akkane of kennuuni gatii nama baasisa namni of kenne biyya oolchaa ollaa oolchaa boloo tokko see tokko of kennuu dinne mataa dhukkubbiinu biraa fayyisuu dadhabna achinu waama yoo achinu waan ta'u waattaan achi yoo dhufe abidda bu'a gaafachi dhannu immoo abiddumatu bu'ee maaliif nun gubnere akkedhe Daani'el du'ii amma iddoo kanatti namoonni wanta kana hin hiikne adu'a waan kanaaf hin saganne hadhumanii jennaan namooti waa tokko sitti himnaan ni warra of kennedha haleluuyaa warra of kenne du'ii hin danda'u warra of kenne badiisii barichaa hin danda'u mana of kenne dha'ichi barichaa hin danda'u mana of kenne ikoonomiin raafamuun gaggala galuun hin danda'u kun jireenya amantiiti isa kam keessa hojjettamoo kanaan hin jedhu nama of kenne manuma of kenne waan tokko hin danda'u haleluuyaa maali pirezidaantii eenyuuf of laanne waaqayyo waaqa jiraataa of laanne ilma waaqayyo waaqa jiraataa isa boris bare gerisi nu bokkisiisuuf of laanne eenyuun kana dubbachuuf nuuni akkaawuntii keenya ilaaluun nurra hin jiru
Jiru. Waan manjireetti dubbannu. Ila nuuni waa'ee keenya xaaxaa keenya nu fidee nuyi waa'ee keenya dalqabatetti nuyi warra of kenneedha Daani'el. Nuyi warra of kenneedha. Warri of kenna kan ammoo inni isaan of kennaniif kun isaan oosha. Ameen jennu. Inni isaan of kennaniif kun isaan oosha. Isaan balleessaa mini isaan salphisee jedhamee caafamne isaan leeyyaasee jedhamee caafamne teella eegee ta'u jedhamee hin caafamne. Sadini barreesse bukkeetti sanni barreesse dubbifneetti mataan keenya dhokkobu. Warra of kenna kana waan tokko hin danda'edhe. Buleessa koo xaaxaa waan meeqa jiraatu dhibeen meeqa jiraatu yeroo kana dubbadhu rakkina dhabeen dubbadha miti. Rakkina koo irratti ilmi Waaqayyoo inni du'ee du'a moo'ee kee inni gooftaadha. Yeroo kana dubbadhu waan tokko hin jiru jennee mini jira garuu inni ati of laatte isa silee yaasisu miti. Inni nu itti of laanne nu oolchaadhe. Sittimna nu oolcha. Waa tokko immoo sittimnu tarii sammuu kee keessa immoo waa deebi'a waa jira. Jalqaba mayyuu jetteetta nu oolcha jettanii immoo jetteetta. Eeyyee isaafis immoo deebi'a akkasii ta'utti karaa sii galu. La inni nu oolchuu nama dhibalaa nam fixa dubbii kana. Inni nu oolcha jenne nuuf gala malee siif hin galu jedhan. Inni nu oolcha waaqni keenya jenne nuuf gala malee siif hin galu. Siif kan hin galu isa kamidha? Inoolchuu isa jettudha jedhan. Akkuma ati jettee moolan galanni Waaqayyoof haa ta'u. Amala isaaf ta'uuf deebii qabna nuun diina keenyaaf. Ilaa akkasii galuuf jecha isa kana sii gala siif jedhan. Yoo manni oolchuu baate moolan sammuu isaa keessatti arganiiti. Galanni Waaqayyoof haa ta'u. Warri Waaqayyoof of kennanii waan diinni yaadu garaasaa keessatti beeku. Garaama keessatti ila keessa keenya jiru inoolchuu yoo man oolchuu baate iyyuu duunee biyyootaa nama leesiif immoo bulleedhaan. Mana of kennee Waaqayyo noosha. Mana of kennee Waaqayyo noosha. Ameen jennu mana of kennee Waaqayyo noosha. Bultoo of kennee Waaqayyo noosha. Jireenya of kennee Waaqayyo noosha. Waaqayyoon kadhanna.